Father of the prophet and her excellence. His master to the Ulfata <laughs> <state. laughs> Kindly be seated as we will continue and write back very soon after few seconds. <laughs> mucaan kunis ba ye na jalla ta ba ye na waje wangi di rufta imbeku isana katifu chuka wija kana na kabame ba ye nukum sade jasi na malal tan kana marfejero shanke sawarane mujang kuni adi sabad jasi na waje ndeme ba ye na waje rakajatule ba ye na jalla ta na ma Anna majira ate fula ke sana mati kana galati turre. Let us join here and celebrate. Wa kayov galanna ta usa fula ke san durana da be na magalata na gode Sabakana durati kana manakana kana sdiri se sabakana afis mucha kana koricha goya na afis koricha goya

Ijoollee kanas hin yoomsineenas hin ajjeemne ilmoonadhaan kamne hattuudas amattuudas joortuudas nyaattuudas ijoolleen kunis garuu bakkeetti namne gaai ilmoo kootis karaatti namne anis hin duudneedhaan jiraadhe innis hin fuudhe waaqayyoo irraan fuula keessan dura na Galata jabaa waaqayyoo. Waaqayyooni wanti galateeffachuu barbaadu. baay'ee mucaa kana nan lola waaye dhukkuba kootii kana irratti illee waan ima mee miti saati digdamii afur yonnaan sa'a eeyyoon dhumu seenaa dhukkuba kooti waayen seenaa rakkina kooti rakkina baay'ee keessan darbe ijoollee kana rakkina baay'ee tan guddise araqee kana dugdatti baad'een hunkuroonkureen araqee kana gurgura. hamaatiin si hin qabu agabaattee si hin qabu aniisa namni hamaatiin gurgaartu hamaatiinis nan gargaarree rabbuma konna gargaaree ijoollee kanaa siqaayi baay'ee itti guddise mucaan kun immoo baay'ee naa wajjiin miidhama. Bishaan waraabaa bishaan biyya keenyaan jiru laga tokko jirti laga sanatti iyyuu tu dugdatti baata jaarkaanii afur asitti baata. Tokko amma na lama kana buteetu deebi'ee lama mudugduu baanduuka buta. Mucaan kun sa'aatii sagaltiidha kke'oomoofa qaba utuu fiigu kufeetolloo urgeessa irratti morma isaa kana tuuron maratee mormi isaa duwwaana fe iteeteekoo naloltaa'e wuroon kee woon cabee jedhe dhiisati bagaa fideen baga cabee utuu na akkasitti haraqee lama wal bira dhaabee baase namni qaniti dhaabbii ja' baasee waan dhaabbii kudha lama baasee waan ijoollee kan akkasitti guddisu mucaan kun wajji nunkurallee nunkuraa qoraan bu'a bishaawaraaba. haaakoatsigamte miamte shaeti diiagooftaagtaee ogot kaatbaee umangeabaumsatsaunke <laughs> imada malbarumsa k fiduaeba wayo iamwayo aaagall no ya arso <laughs> li walda ke nya sa so majiro asta mari ti la weda mu ke es mangistu weda mu ala rebu mana sta mari ti la <laughs> ukana ti da ke bakate ani wangela ni zute te sinni sa na tum te je nan tu ma galata jaba fida Hutuun tummu gaaf tokko funuunni funyaansaatiin xuruuree wanta amma yoo naannaguu baafe naajjeesi gaadha koodee funuunni asaadha guggataatu hojii hojjeta isa ijoollee rukudhamtee teessee aartu simbeekun amma mucaan kun nama guddaadha sammuunsaa hin beekan ugorsaa teetee koo naariin jedha atoo miidhamteetta miidhameen meen hojjannaa dhaqii boqoddu atoo halkanii guyyaa gubbaatti taanaan jedha baay'ee naaf yaadda. Waaqayyoon moo naa eebbisee naa guddisee sabaa godee.

Haraqeen baasu sanaani bideenis isuma daftariin isuma iskiritoon isuma hundiyyuu wanti mana keessaa isuma gaha nan dadhaban yeroo dadhabu bituufi amma mucaan ishee naakimii barate tokkos koongoodhaan baratte xumurte hundaganaa mana naakimii horiin qabu gurguree horii sanaan barsiise har'asheenis nama guddaa naataate reebuukootti obbolaankoo waaqayyoon hin galateeffadha reebee abboomukootti maaliif jedha.

Wah kayo yo sing <laughs> gudi se gudi tu. Ana na banko na bar sisu di dani. Barajar gidur bibili lenin korti adu a banko mana na mbaza nu na bar sisa nu. Ani mbara ne mo nyita na fesi ne mo mo nyita na fta nu daftari ke sani fiskrito ke sani data bunje dan. Wah kayo fa galatu barata ni kalla fa jira nu sing fida to kwasi fida to kochin fida to kwasi ta fida galani safa tau. <laughs> ya foricha Kana naa agarsiise maala nu fadha jedhee yaada'u Amma maala nyaata dee yaaddaa. Ijoollee koo reebeessa bittatti gubadhee bagan barsiifadhe jedhee waaqayyo galateeffa Galanii Fulfiniisaaf ta'u. Waaqa sarraan nagahe du'an meeqa keessaa naan bisee. Ijji kun yeroo na dhukkube? Faasiidhaan mataa koo rukutaa? Yeroo fuudhe sana bara kuma lamaa fafurii Amma na dhaqa hootii seen deemuun duutii tun bakkee jiruu jedhe. laki anak ada ke ni jake dua fu da kana ada ke fayisu sana mo wak ayo natti dubbate malango da jennani laki tibba ku me biran kaaje da ba ku fa kuno jar sito ko jar sa bojja jiru isan birana kae ga afasana semiste da cufada ani gimbi ke sala farrangan galad da mu cango nan gafti da ni jollu manda e takkana qaba takama kina tv ga takkana qaba Isani biraja ke mana buse la buse jia sadi se

Haqee inni tajaajila saadaqee anfayyaan ja sadi ta'ee ijoollee kooti deebi eegalee waaqayyoo kana inda godhe kana na agarsiisudhaafiyyuu nan galateeffadha diinni koo jibbe guddina koo fuulduraa ilaale guddina mokkooti ilaale akkan kana nargine bira na dabarsuuf ture biran darbine nan jiraadhe galanni saaphata. Haalelluyyaa maqaan isaa galateeffamu kunillee galateeffannaa yommuu ta'an galateeffannaan koo Imam medu musmiti ulfada galata jaba fida gabaati koti Tinggalin aldoko samni Ulkati waqa yonna galati fada galata jaba fida sab Wae masalati dubata mesin milani dema mebirang Waqayyo ni kana gode ni kana nukenne hebi famu akuma shen bate bara shen ukubesa na sagantam food asa thor bansa di mana ke sa duvi wango nuramne amma itam bil bile malingo da ishe no duvi sagantam kan ke ojela gaera malangora gafanjeru abiye. altokko uh, garafin fi nege setan altokko dagne ilalchibna kopana anje amma chin kopomne opaina nege nufe imfune demne gafa fune demnu idome ka gesine amma burayu bakka obole sikoto ko tokko achiche ipse ne isatike ne ngalian ijolle ni mo manake sa jolle bubu chojira jaratangalian

Duuteetti fuune ol deebinee dhaqee kan bakka inni fuudhuun ga'ee kan ofii kootii isheetti deebi'ee fuuti raawwatee galgalsaa isaa xaamii godatti namni miidhame kophaasa makiinaa kudha lamaanis sa ba'e makiinaa lamatuudhaan of eegalle. Maal yaa Rabbi maanni gatii isi tajaajiluuf iyyuu kana taa ma'a inni kuni jedhee tan nangaddee ingaddiineen boonyee sana booddee dhufe galee akkuma ta'etti hin raawwatame ganama mucaaniin tok godoo bashannanaasaatti miidhameera achitti na yaa'inamne sana booddee ganama isaa isaa akka miilaashisan hin naqee achi dhufee. bulee sa tano gafa guya sa defa sa isama na tiri sa tano gara kana tifut deka esat gara hospital la kamte kalle kalle yoti ba kajera muti nusa fani achi amma maljera doctori ni iji he kuni thoko imba da thoko yoba du ba te o isam mushe tu marata o ini ije she sa sanar kisetiyu sinjala बकफर में जशे सतु तो को वड़ान में साढ़े तिरफ्त हलखंखे स सा साी सद साथ लुबू शिवट चीफते अच्छी बक गल्ले फुड़े गले गुलती शन सरा वेन्नी अब बीए नांजिलेजरेन अन फुड़े गला मेर महाली फिंजरेन असिथ चिमना हिम्मी रमती फुड़े गले थनू बी कें फी नांजे अनु मसींजरेन

Kanaan iyyuu eebba dhufe kana bira dabarsuudha wantin nin godhin hin jiru. isheetin hanbisee nuuni warra gammachuun godhe sin gidduu nu dhu'a jira kanaan Waaqayyoon na galateeffadhaan. Galata jabaa fidaa Waaqayyoo. Amma saba koo duratti eebbisee ilmoo koo gammachuu kala hirmadhee isa eebbisuun barbaade. Let us welcome the prophet to the stage as his families are going to bless him and imparting Abraham's, Isaac's, and the Jacob's blessing. <laughs> inni jiraataan inni irraan si gahee inni sabaaf qoricha si godhee amma ayyaana isaa faraara isaa siifa baay'isu gufuu tajaajila keetii gooftaan maccaa haa boqqisu amaa keessan kan sinitti itti adeemu kan sinitti malu kan sinitti itti maqaa gooftaa yesuus kan rukutame haa ta'u. Akkati na gargaarte akkati dadhabinattis dhukkubattis uumamattuu na gargaarte dhalli kee ija si godhatanii si guddatanii si haa gargaaran. ummanni Uummanni siin eebbifame siin daara ba'e siin beela ba'e ammayyuu maqaa gooftaa Yesuus siin daara ba'e siin beela ba'u. Aameen. Ammayyuu maqaa gooftaa Yesuus manni kee burqaamileem naase haa ta'u. Aameen. Burqaamileem naase tabbaan burqaa dachaan burqaa siifa burqu. irmee kee naafa dheeressu. idimee haadha manaa keetii naafa dheeressu. Horaanoraa keessatti dagaagaa daga darbaa. Ammoonnii fi jalloonni isin hin danda'iin. tajaajila keetii maqaa gooftaa yesuus hin ha Kan sitti malu kan sitti tatu kan namaa sitti yaadu maqaa yesuus hin Ammayyuu qoricha biyya lafaa ta'e. Ammayyuu jaamaan dhufee asitti habanamu. Duudaa dhaga'u. naafta ta'a diriirfatu. maqaa yesus kan kanseri kan gadameessa dukubsatu dufe afayu kan asimii dukubsat amma fe sttaikamdnan waltt gtkake mkakhoam cabaan sin faye daabaansin jabaat akataans beel amoonnif jaloonsindandain ammayu eebifami ammayyuu guddadu ammayyuu dagaagi